namni yeroo nani beeku namni takkan beeku laalti jamar namni takkan sadiitti beeftuuni bakka isheen turtu nan isumame amma maal barbaaddeet karoorri ta'u ishee dhiisi kaffalameera kan kaffalaanu kaffalamee jira yaa kaffaladha akka duuba isirratti kaan hin jenne booddee kanaas baatee asirraa isaa miti gatii uwwisaatitu kaffalame malee anan jedhu asii miti bunaa miti dhaggeeffadhu sitti nima amma ati walumaa galatti karoorri kee maalidha? Karoorri kooyi warri gaman taane irratti kaffalee jaarsummaa Hamzaallee maaliif jaarsummaa isaa hin gaafatama? Addunyaa xadhuuti Hamzaan jaarsummaa lallaafee. Ishee ani karoorri koo ani biiftuu irratti wareegama hedduu kaffaleerasii kaffalaatis nan jira kara fuulduraatis nan kaffalasi ani harki koo dheeradha itti naa himaasuma waadatti dhuguma micoo kana biraa naa fuudhuu taanan ani Dubaayii nan dhufaa xoorinnatii alamii waraana addunyaa sadaffaa akka banamu asumaan sinitti mu barbaade. Okay, home ticket tutte mogalaan moshii kun ticket. Fixeera maali? Sira Dubaayii dhufuudhaan. Siif hin jira. Fixeera kinoo dhufuudha kana. Guyyaa sanatti UK kaasinii hojjechiisee suura keetiin biiftuu hojjedhee sissimadhaa rakkoon qabu guyyaa tasaafurtu samtaa nutti. Maaliif biiftuutu abaaboo qabatee na eega malee achitti. Rakkoon qaba babichas na ol darra godhaafi rakkoon qabu. Biiftuu ati yaadni kee maalidha? Haasa'ii booda Hamzaatti jeenaa sajjaarsummaa dhufe. Yaanni koo dhagayeelaa tokkoffaa sobee miidiyaa irratti akka inni hin boonye namni dhugumas ta'ee fudhata. Hazaan boo ani amma beekaa waada wajjin maalirraa akka jiru beektaminiire ani akka waada dabballee hin barbaadu. Si galee waan waada dabbalsiisu takka hanqaadillee galee hin jira. Waan isa dabbalsiisu hin hojjetu. Sira kanaaf waan isa dabbalsiisu waan ta'eef kana dhiisii jedhu. Hamza. Bojitti wanti qabadhu kaa bakka sii xumuruuf dubbii. Bojitti gargar meeshaa. Ati jaarsummaan kinoo yaada isaan lamaaniitu fudhadhee jira. An akka yaada isaan lamaanii ani biiftuu fi akka ol jaalatan quba hin qabu. Akka obboleeyanii ilaalaa ture. Innaa biiftuun ani hin jaaladne waa kana dhaabuu qabaa boo'issa kana dhaabuu qabaa ani nama hin jaaladde kinootti itti maramtee dharraasisoo hojjaan jirtu uummanni gororaadha. Hinnaati hamma jaarsummaa kana maal jedhee ergatee xumureetillee karaa hedduu jechuudha. Yeroo biyya turree wajjiniin waan baay'een dabarseera. Nuti gara miidiyaatti baasuun barbaanne jaalala keenya. Footoo kana yoo amma mareefin gadi baasuu jammara. Erga biyya laa deemee immoo nasii jijjiiraa waliin jijjiiramnaa siin fudhadhaa. Naan jettee motoran qabatu. Daleen achi godhee deemee moo anan isa fudhadhu bultii qaba. Maal dhawaansaa qoy? Biiftu maaf rabbeestaa? Jaarsummaa jirti nama guddaadha miti maamnu jedha dubbattati. Naa safu agaarta miti safuun uummannis agaartu. Waanan qabu hundumaa itti dhabeeni. Kolfiin safu maalitti qoye akka haadha siinqeef akka abbaa gadaa taasifaa jira miti naaf siimaaf kolfitati. Dhiisee jira. Yeroo biyya jirtu ani waan hin faanan taaneen qabu. Social media baasnee immoo akkasidhaa sana jennee immoo hin barbaanne. Ergan biyya ormaa deemee immoo jijjiiramnee waan tokko waan qabannu qabannee tidaarii godhanna gara fuulduraatti. Bakka kanatti na dhagee amma boojittii rakkina isaa isinitti hima. Gizee baay'ee gizee boosii yoo dhageechanii jiraattan Dubaayii si fudhadha jettee maaliif fudhadha obboleessa kooni dhagee otuma baay'ina kiyyoo dhaleen achi godhatu jireenyaadha. Biiftuu bakka humtuun uumamu baase ati dubbadhu ati dhugaa jirtu mindinaa sodaateen ati biiftuu qoftan jedhe ati sodaatanii. Qoy yaadni koo sirriidhaa bojitti yaadni sanatti himtee hunda dubbachaa jirtu. Siriyyuu keessaa hambiste tokko tokko. Siriyyuu keessaa hambiste tokko tokko. Ganaa dhagaa. Taaptaabii godhaa. Ganaa dhagaa qo'aa kaa. Qo'aa kaa biiftuu ati qo'i kaa dubbii Hamzaa yaala gaariirra jiraachuu hin jeeqinaa kaa. Barreeffachaa jiraan yaalla. Biiftuun nu jalan dubbatiin seera cabsaa jirta. Bakki akka jaarsummaatti yoo ta'e jaarsummaadhaan hiiknaa waan ta'eef
Miti qabadhu ta'i. Bakka anaaf safuu dubbachaa jira miti. Imaamtoota jaarsa toli machaa jira. Nu immoo jisin jidduu. Nuti immoo akka haadha siinqee abbaa gadaatti dubbachaa jira. Mujaatiin Hamzaadha. Kanaafi waan an qabu hundumaa ittiin dhabee jaalalli keenya immoo sooshaal miidiyaatti yoo beemu mucaan kun bor ganaa biyya ormaa deemte waan tokko tokko qabachuu dandeesse hojjechuu dandeessi nama taana jennee jijjiiramna jennee mootoras nan qaba ture nan gurguree yeroo isheen as jirtus immoo waan hundumaa walitti finnee maatii irraallee waan nyaatamus waan barbaachisu tokko tokko mana keessallee gugguunnee bakka waan baay'ee jiraachaa turre kana hundammoo nan dhoksee ciniin nadheema. Ergasii baatee immoo achi geessee immoo viidiyoo olii gadi. Abzaabjuu keessa dubbachaa jirtan. Nan dubbadhe ati itti deebinaam akkoo biiftu hanqee itti deebinaam. Itti deebitee himattaa matis. Eessee saraan fitadhaan yaada koo akkamiin fitadha. Innaa waa hunduma maatiillee beeksiseera. Ani haadha warraa nan qaba, hiriyaa nan qaba, waadaa walii gallee biyya ormaa deemteetti akkasidha jedheen nama baay'eerree ofirraa deebisaan jira. Namni keessa yeroo na dubbisirree bilookii gochaan jira. Jireenya koo ofirratti cufeera. Isheen garuu achi geessee bilillici argitee makiinaa argitee nama ishee naannoo argitee footoo viidiyoo wajjin hojjettee achumarraan onnee ishee na jalaa gurgurte. Ani onneen koo ishee bira jira, kan ishee immoo waadaa bira jira. Kanaafi naa gaafadha akka jaarsummaatti ofin ajjeesa moo maal naa wayyaa harki koo dheeraadha mucaa sana booda waa tokko godhe jennaan immoo ani mana hidhaatti nan hafaa Dubaayis nan deema jechaa jira samoona kan birrii walitti funaanaa jira keessa nama farraate jechaadha nan deeme jennaan immoo anaaf waadaa gidduutti wanti uumamu xuruu miti harki koos hin badaa jireenyi koos hin badaa kanaaf asumaan naa xumuraa jedheetu gadi baase safu kana akkasitti natti odeeffate. Walumaa galatti biiftuun deebiin ishii likirdii cabsee jira akkatti likirdii cabsee. Dubaa itti si fudhadha hin jenneeni jechuu ishiitti dhaleen achi godhe jechuun ishii suni. Dhaleen achi godhe wante kofaltee jechuudha kolfaan dabarfatte. Inna walumaa galatti bojittiin Dubaayii dhufuu qaba. Dubaayii dhufee haadha manaasaa kana gaafa gaggeessu gaafa biiftuun booledaa deebtu sanillee lakka haadha manaa kiyyaa dhiisaa Oromoo janqabinaa hin jenne hin beeknu jaalalli dhoksaa immoo hin ta'u. Gaafa sani kaa'amma maal wanti ta'e beektaa? Gaafa ishiin akkana jettu gaafa ishiin dhuftu sani hin gaggeessine nama biraa gaggeesse. Kana akkatti murteessuu dandeenya ree. Kana jaalala ishiidhaa qabu viidiyoo ba'ee boo'uu amma asitti. Yoo hin immoo dhiifama natu dogongora qabeeree dhiifama kadhatee olitti deebisnaa jechuudha. Har'uma dhufanii baawarra. Yookiin Dubaayaa dhufuu xiqqeetticha hin hojjetu. Bannaati isa xiqqoo kalee taphate miti ati bakkee Dubaayii deemuu dhufee miti kan barteetti isa gootuyyuu jechuudha. Hojiitti jireenya dhaggeeffatu jireenyi kaameraa duubaa jira beekte yoo gaggeesses viidiyoo faana waraabamuu qabu. Dhageessanii viidiyoo faana waraabamuu qabu. Haa gaggeessu kaa amma jaalachuu dhiisuusaa biiftuun yoo inni Dubaayii dhufe biiftuun isan gara Dubaayii dhufuu qaba. Makiinaa on qabu isheen makiinaa qabu irratti jaallattee Garin godhuu dhaleen dhufee si dhaleen dhufe dhalee. Kunoo akkas jettuun sin immoo rakkinni keessa. Akkasin jedhamu kaa dhaggeeffadhuti waadaa kaleessaa yaadachuudhaan. Yaa obboleessa koo dhagaa isitti himaa. Ani kan anaana uummata Oromooti ol darna godhee ani immoo sin ol dar godhe hinduu hin gaggabu. Maafana si jaaladha sitti fakkaatan dhiira biyya ol dar hin godhu deeni bara. Wayyoo hojiitti. Dhagai amma amsaa kuna dhaggeeffadhu sitti himaa. Ansaka bojittiin yaa waan hin akkas fedheef hin beeku malee aniif inni jaalallee waliirlee miti durallee biyyatti jaalallee kiyyaa miti anis isa jaalatu innis na jaalatu garuu Fixadhu dhiira kee. garuu inni sobee jedha sila kanaafuu amsaa koo ani bilookas hin jiru dammoo teelegiraamin Dubaayii ittiin hojjetu eenyumtu beeku waan ta'eefu sila kanaafuu inni sobeeti ajandaa barbaadeeti yaan immoo ajandaa hin jaaladhu lammata immoo amma waadan oduun argee baxaam itti naarlola waan ta'eef ani immoo ija isaa bira darbee waa tokko hin godhu hunduu beeku warras gala jiran kun ilaale ani baay'een isaaf abboomamaa kana gaafa siin jiru baay'een jaaladha waan ta'eefu waan isa dabbaru gochuun barbaadu waan ta'eef akkasitti naa fudhadhaa too yaa bojitti jaalalli hin jiru issobini kana booda suura kootis laxxaftee hin boo'ini mikinaatu maqaa nu balleessita zimmee jedhii siin jedhe. Zim jedhi zim.
ዝም ጀድሜ soba fagaate ani akkasitti hin dubbadhu si yaaduma wanta hin dubbadhe sin qabu garuu ati maaf akkasa gootan jedhe malee wanni itti darragee nagare Amma kanaafuu dhageessisa. wanti bu'ameef hin jiru Sitten pranki da kalladaatiin ture pranki da kuni ምንም ያለቀሰ ምናምን ነገር የለም እሺ እንቱን ጎል adu maakiisanis umtuu wanni bu'aames hin jiru yaaduma hin beektaadis ምንም pranki rollum ነገር amma foloo godhaadha hojitti illee baay'ee nama cimaadha naanti foloo godhaa qoosaa jiru warri biftu sarrafita warri narree harrisitan galatooma nama narrabsina hoominti harraba qoosaa bara fiddaa hojitti kolfaa dufittaa dhugaa rabbi aleen achisi ol kaa'e moo wakkatti jechifaa jira biiftuun Aleenattis yoo ta'e naan jette kaa mooraalii koo cabsite. akkam bishaatte jumtiyyuu dhaamsaan afaan moo qabate maalin jedhanii afaan qabadheem kun Doktor, oo